gangoftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Deebiin nagaan isin gaafadha. Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin wajjin haa ta'u. Yeroo hundumaa nagaan Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu. Sagalee Waaqayyoo dhaggeeffanna. Sagalee Waaqayyoo guyyaa irraa nuuf kenname isa duraa hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Sagalee nu barbaachisu, sagalee yeroo nuuf argi, gurra keenya nuu bani. Akkas dhaggeeffannu nu gargaarate dhugaatti sirraa dhageenye akka fedha keef akka jaalala keetitti akka deddeebinu akka fedha keef akka jaalala keetitti akka jiraannu maqaa Yesuus Kiristoosiin nu gargaarate humni kee inni bara raajotaa caalaa bara argamootaa caalaa bara ammaammoo nu duukaa akka hojjetu maqaa Yesuusiin nu gargaarate yaa Waaqayyo iddoo dabaraatti humna kee hawwinatu hin ta'in nu keessatti jireenya keenya keessatti tajaajila keenya keessatti ulfinni kee aangoon kee irreen kee akka inni mul'atuuf si kadhanna maqaa Yesuus Kiristoosiin nu gargaarate hafuurri qulqulluun nutti dubbatu gurra si dhaggeeffatu nuu kenne qalbii si hubatu nuu kenne maqaa isattiin nu jaallatte Kiristoos Yesuus jette ameen. Sagalee Waaqayyoo faarsaa Daawit
boqonnaa 12 tokko kaasee amma 8tti jira. Sagalichi akkas jedha: yaa Waaqayyo namni siif, yaa Waaqayyo namni siif of kenne hin jiru, ati nu gargaari. Warri amanamoon ilmaan namootaa gidduudhaa badaniiru. Namoonni adduma addaanii walii isaaniitti soban dubbatu. Afaan namatti kuuluudhaaf garaa wallaalummiidhaan hin dubbatu. Hidhii sobaan namatti kuuluu hundumaa arraba jajuu gurguddaa dubbatus goofticha kukkutu. Namni nuyi arraba keenya humni hin godhatin hidhiin keenya nutti jira. Eenyutu nurratti gooftaa ta'aree hin jedhu? Waaqayyo gooftaan immoo warra jara gadadamoo irratti humnaan ka'an warra jiraniif warra wanta barbaachisaa dhabanis waan addaaniif ammani ka'uuf hin jira jedha. Gargaarsa isaan hawwanis akka argatan nan godhaaf hin jedhe. Dubbii Waaqayyoo dubbii qullaadhaa. Inni akka meetii iddoo ibiddaatti si'a torba baqfamee qullaa'etti. Yaa Waaqayyo, ati nurra hin golgitaa? Dhaloota kanattis yeroo hundumaa nu eegdaa? Amalli godheen ilmaan namootaa gidduutti akkuma ol ka'ee adeemu, warri jalloonni garaa hundumaan caqasaa yoo marsan iyyuu ati nu eegdaa? Asirratti maal dubbataa? Daawit nama Waaqayyo ture. Daawit waan Waaqayyo yaada ture. Laphee Waaqayyootu toluu qaba ture. Laphee Waaqayyoo mijatu qaba ture. Akka Waaqayyo yaade jedhutti yaada ture. Yeroo hundumaa Daawit nama kadhataa ture. Nama hin faarfatasi. Faarfannaa isaa keessa maaltu ta'e? Hin kadhata Waaqayyoon. Waan qajeelummaaf deemuun, waan karaa qajeelaa irra deemuuf, namoonni biyya lafaa kana irra jiranii gara caalaan isaanii hammina keessaan waan deemaniif, karaa jallinaa waan deemaniif isatti yeroo hundumaa gufuu ta'u jechuudha. Biyyi lafaa maaliif gufuu ta'a beektu? Nama Waaqayyo maaliif gufuu ta'a? Namoonni biyya lafaa irra jiran hundumti isaanii jallinaa waanta deddeebi'aniif. Warra dhugaa dubbatan, warra sobaan yeroo hundumaa marfama jechuudha. Warri karaa qajeelaa deemanii yeroo hundumaa warra karaa jallina deemanii isaan irra dhiibbaa guddaa irra ta'a jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos maal jedhee? Biyya lafaa irrattu yeroo jirtanidha. Dhiphina qabdu jedhe. Dhiphinni keenya hundeensaa maali? Namoonni biyya lafaa irra jiraatan gara caalaan isaanii hamoota yookiin jalloota. Warri amanamuun hin jiranidha. Amantiinis ilmaan namoota gidduudhaa badeeradha. Warra akkasiirraa nu eegeedhe. Warra akkasiirraa nu eegalee kadhataa jechuudha. Nu gargaareedha. Gargaarsa Waaqayyoo kadhata. Yeroo biyya lafaa kana keessa deebnu callumannee warra akkasii bukkee dabarra miti. Maal barbaada? Ayyaana Waaqayyoo irraa kadhachuun barbaachisaadha. Kadhannaan barbaachisaadha. Kadhannaa moo maaliif kadhannaa? Yaada Waaqayyooti. Akeeka Waaqayyooti. Sagalee Waaqayyoo nu ajaja jechuudha. Itoo walirraan kutin kadhadhaa nuun jedheedha Waaqayyo. Yeroo hojii hojjennu illee kadhachuu hin dandeenyu. Yeroo karaa irra deemnu illee kadhachuu hin dandeenyu jechuudha. Kadhannaa akka walirraan kunnee fi Gooftaa Yesuus Kiristoos nutti dubbateera. Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo foon hin deddeebi'aa ture, halkan guutuu kadhachaa tureedha. Turuu irratti ol ba'ee halkan guutuu kadhachaa ture. Guyyaa immoo tajaajilaa ture. Nama fayyisaa ture. Dhukkubsataa fayyisaa ture. Namoota sagalee Waaqayyoo barsiisaa ture.
Setan afurama bahasa tu. Garugal gara kara cah tu. Nuraskan ego merondu makara cut. Karena nana orang kutino beresa. Karena nana abin. Amma rumah biji lafat. Amma dunut. Amma phone ibu bunu kesa bauti. Karena nana abecun kabecun. Amma rumah tikar cumbar bacaan. Amma rumah takawak unu gargaruf. Jalur terakawak unu eguf. Hamot terakawak unu eguf. Wafas Kristus itu cuma semal debat. Akak gerak tinggal lefi. Jawesa kerat aja. Jaban nekakar nuwakan nu agar-gar. Karena serba itu. Yeron duma. Jaban nekakar nuwakan nu agar-gar. Kalian semua kesan ini lalun danda. Wama naga fakat kesan ini lalun lalun danda ambennu. Lalunu ratbana mu lola bayera. Lola kan latti mekani. Karena mohor abgaru. Karena number bacisat. Itu alerang kuthin. Akadawit. Kata cumbar bacaan. Yeron dua orang yang kata. Lepi aku na haris ya. Afura ke naram pura tinjir. Aku saya kata dawit. Cubu sahun dua masa waktu ibu ketiris. Karena kan abgari racun. Ini kan ada gaya warga manjer eh? Warga yang gopstan murah jera, garada murah ti humnan kan? Wanjuruf jiranifi, warga mantabar bad cisa amanis wanar adanif, adanifi ada. Amma ani kau fen jerait, warga yang kau acur agam. Jalota fkan kau warga jera, warga jalota. Wahai yang malgora, rojal lontar merakan, rojal lontar meratkan. Wahai yang kul kul lontar finka acut. Amu wahai yang khawfjira. Wahai yang ka, kaya mu malgora koricha ingor acut. Yokingar garsa sini bor acut. Wahai wicalu mele, rokul kul lontar buan. Kulkulot saya cuni gamudan kami nacumit, cobung kami nacumit. Kristus Yesusin, Iga Yesus Kristusin, mich amnera, Iga Yesus Kristus, cobuk yang nyerundu masanu ramichera. Thokumma, kulkulumma le thokulleng kami, kulkulumma angkanya Kristus Yesusin, ilmu agaiyo sate Kristus Yesusin, Iga Yesus Kristusin, wang kulkulom nevi. Kulukul lo saja ramne wamam na. Muda angkam ne cubitin, muda samkam ne Kristus Yesus ini dani, mohon ne cut. Kulukul lo ta wakayon lola, kulukul lo ta wakayon dubbata, kulukul lo ta wakayon ka, barukun baru wakayon kulukul lo ta fkoda, wakayon ke mualur gar-gar sabora. Wagaiyo ibe kenya rata mullata, wagaiyo si bermata, wagaiyo ibe kenya rati, moti waga ablafa, ini teh sorajru, imma kenya rata nufa, wagaiyo siipka, wagaiyo keera, wagaiyo sigargaru wagaiyo keera, harki wagaiyo dirirera, harki wagaiyo nidirire, eni toko dachasun dandaum. Waqayyo si gargara. Waqayyo si ega. Hallelujah. Lakkobsa jarat maja. Dubbi waqayyo dubbi kullarad. Inna kameti iddo ibiddat si atorba bakfame kullaytad. Dubbi waqayyo kullara. Dubbi waqayyo kun baayyam yara. Jirenye kenyam kamiyawum. Jirenya kenya suka kan kenno. Jirenya kenya kan miragum. Jirenya kenya kan miesu. Jirenya barabaraf kan nugaum. Jirenya afura akajra nukan nugarum. Afura kenya fi. Lubbu kenya fi. Fon kenya gargarsa kan te. Koricha kan te. Sagale wa kayoti.
al torba kan baffabe sagale waaqayyo kan qorameera. Kan guguddoota meetii isaanii warqee isaanii irraa daawwiti. Sagalee kee wayyaa jedha. Haalleluuyaa. Waaqayyo sagalee isaa nuuf kenneera. Sagalee isaa akka nyaannuuf, sagaleen isaa jireenya keenyaaf. Jireenya keenya maal godhaa? Jireenya keenya mijeessa. Hafuura keenya mijeessa. Waaqayyoof akka mijoofnu nu godha. Waaqayyoof akka sirraannu nu godha. Jireenya barbaraatti nu geessa. Amma tulluu waaqayyoota akka deemnu nu godha. Eliyaasiin waaqayyo amma tulluutti akka deemutti jedhanii ergamaan waaqayyo nyaata nyaachiseera, bishaan dhugsiiseera. Har'a immoo sagaleen waaqayyo kun hamma dhumaatti guyyaa firdiif illee amma akka nyaanne guyyaa firdiif fuula waaqayyo dura akka dhaabannu nu godha. Ija jabaanne akka dhaabannu nu godha. Sagaleen waaqayyo nuuf eebba keenya. Sagaleen waaqayyo nuuf jireenya keenya. Namni biddeena duwwaa miti. Sagalee afaan waaqayyo keessaa bahuun jiraatadha. Sagalee waaqayyo yeroo dubbatu. Arras waaqayyo sagalee isaa nu ergee nu nyaachisaa jira. Lakkoofsa 7 irratti maal jira? Isa dubbadheen naaba. Arraafachuu kooti. Yaa waaqayyo ati nurra hin golgitaa. Dhaloota kanattis yeroo hundumaa nu eegdee jedha. Dhalooti kun dhaloota hamaadha. Dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo foon hin ture caalaa. Dhaloonni amma, uummanni amma, isa durii caalaa jallinni bara inni itti dagaagee bara ammaati. Jallinni kan itti hundee godhate biyya hamaa moodernaayiziidhaan haala dabraan haala loka taateen jallinni kan itti cime bara ammaati. Cubbuun kan itti cime bara ammaati. Kanaafi sagalee waaqayyoo qabatanii deemuun salphaamatti ba'anii galuun salphaan isinitti hin fakkaatin. Kanaaf maal jedhe farfatichi namni waaqayyo maal jedhe kadhate warra hamoota kanarra biyya lafaa kanarratti nu golgi jedhe. Uummata kanarraa nu golgi jedhe. Arras nu golgannee kadhachuu qabna. Manajerii hamaarraati nu eeggachuu qabna. Obboloota hamaarraa nu eeggachuu qabna. Kunis akka obboloota hamaa isaanii akka hin mul'annefis kadhachuun gaariidha. Yeroo sagalee waaqayyoo dubbannu nama duwwaatti duwwaa dubbanne miti ofii keenyaafis. Obboleessa jallaa taanee akka hin argamne. Obboleettii jallaa taatee akka hin argamne. Abbaa jallaa taatee akka hin argamne. Haadha jallaa taatee akka hin argamne. Waaqoon waa gargaaru. Luboota hamaa irraati akka waaqoo nama eegu kadhachuun gaariidha. Luboota hamaa, ergamoota hamaa, raajota hamaa, jaarsolii waldaa hamoota irraati akka waaqoo nama eeguuf kadhachuun gaariidha. Warra biyya bushan, warra hamoota, jalloota irraati akka inni waaqoo nama eegu kadhachuun gaariidha. Yeroo hundumaa kadhachuun gaariidha. Hamoota. Guyyicha keessa hamaa jira jedhe. Hamaan jira yeroo hundumaa. Barichi bitaa jedhe. Hawaasa yeroo dubbatu. Barichi hamaadha jedhe. Baricha maaliin binna? Sagalee waaqayyoo hin binna. Baricha maaliin binna? Qajeelummaan deemuun binna. Baricha maaliin binna? Kadhachuudhaan binna. Akka waaqayyoo ayyaana sana nu baay'isuuf. Akka waaqayyoo ayyaana sana nu baay'isuuf. Baricha bituu qabna jechuudha. Waaqayyo nu gargaaru. Kadhannee dhaabna. Yaa waaqayyo galanni furfin guddaan siif haa ta'u. Waa'ee yeroo kanaaf iddoo kanaaf bara baraan galatoomi. Qulqulloota warra maqaa kee waamaman. Jalloota biyya lafaa kanarraa isaan eegate. Hamootarraa isaan eegate. Jallootarraa isaan eegate. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kutata jallinaa keessa akka isaan hin galle isaan gargaarate. Jalloota wajjin akka isaan hin galle gargaarate. Maqaa Yesuus Kiristoosiin humna kee mul'isate.
maqaa Yesuusii warra dhaggeeffataa jiran kana gargaarati. Jallota irraati isaan baraarati. Maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan baraarati. Warra afaan lama dubbatan irraa isaan baraarati. Warra jalin dubbatan irraa isaan baraarati. Qoricha ta'eef yaa Waaqayyooti. Irreen kee maqaa Yesuus Kiristoosiin haa mul'atuufati. Seenaan warra dhaggeeffataa jiran kun maqaa Yesuusiin seenaan isaanii haa jijjiiramu. Seenaa isaanii jijjiiri. Jalloota irraa isaan eegati. Kortiitti illee maqaa Yesuus Kiristoosiin wanti jalaa qabamee jiru gara dhiifamuuf. Eebbi isaanii inni jalaa qabame gara dhiifamuuf. Jalloonni eebba isaanii qabatan eebbi isaanii maqaa Yesuusiin haa gadhiifamu. Eebbi isaanii maqaa Yesuusiin gara lakkifamu. Yaa Waaqayyo, qulqulloota kana gargaarati. Isaan gargaarati. Jallina irraa isaan eegati. Sagalee kee irraa gara bitaatti gara mirgaatti akka isaan hin jenne isaan gargaarati. Afuurri kee isaan golgu. Surraan kee isaan golgu. Eebbisati. Eebbaan abeekamani. Maqaa Yesuus Kiristoosiin eebbiruma hin qabne. Eebba ayyaanni Kiristoos Yesuus isaanii wajjin haa ta'u. Eebba jireenya bara baraan isaan ga'u. Eebba akkasii kun isaan haa argatu. Galgala kana eebbi isaan haa argatu. Ganama kana eebbi isaan haa argatu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin eebbifamaa. Eebbi Waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u. Maatiin keessan kan eebbifame ta'u. Manni keessan kan eebbifame ta'u. Ijoolleen keessan kan eebbifame ta'u. Manni warraa keessan maqaa Yesuusiin kan eebbifame ta'u. Bara baraan eebbifamaa. Ijoolleen keessan kan eebbifaman haa ta'anii. Waldaan keessan kan eebbifame ta'u. Torban keessan maqaa Yesuusiin kan eebbifame ta'u. Ji'a juun kun keessan maqaa Yesuus Kiristoosiin kan eebbifame ta'u. Eebbaaf ta'a. Eebbifamaa. Eebbaafis ta'a. Maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis sagaleen Waaqayyoo tokkoon. Ameen. Kanumaan sagantaa keenya xumurra.